Maariyaam nuti si jaallannaa kennaa kee akkamiin daagannaa nuuf laattee qoricha addunyaa nuuf taatee haadha hundaa keenyaa. Maariyaam nuti si jaallannaa kennaa kee akkamiin daagannaa nuuf laattee qoricha addunyaa nuuf taatee haadha hundaa keenyaa. Kennaa fannoo jalaa haadha saba hundumaa kabajni kee hunduu kan caalu uumamaa ayyaanni kee addaa gooftaa si filatee hafuura qulqulluun bultoo waaqaa taatee. Maariyaam nuti si jaallannaa kennaa kee akkamiin daagannaa nuuf laattee qoricha addunyaa nuuf taatee haadha hundaa keenyaa. Addunyaa sooyinuumiin lapheessaarra jirta chaappaa sillaaseetiin mallatteeffamteetta abidda waaqummaa suraafeel sodaatu hin jiru yaa durbee kan akka keet baatu. Maariyaam nuti si jaallannaa kennaa kee akkamiin daagannaa nuuf laattee qoricha addunyaa nuuf taatee haadha hundaa keenyaa. Har'a maaltu argamnaan nuti kan si gannu garaa keenyaaf jennee nuti dhiisnee deemnu gaariitti fakkaatee warri si gaanaanii miila keetni kufu booddee deebi'anii. Maariyaam nuti si jaallannaa kennaa kee akkamiin daagannaa nuuf laattee qoricha addunyaa nuuf taatee haadha hundaa keenyaa. Nuti si faarfannaa kabaja kee himnaa haadha gooftaa ta'uu kee deemnee dhugaa baanaa kana booda nuti ijoollummaa keeti nuuf kadhadhu giiftii ilma kee biraati. Maariyaam nuti si jaallannaa kennaa kee akkamiin daagannaa nuuf laattee qoricha addunyaa nuuf taatee haadha hundaa keenyaa. Nutu si waammannaa yaa haadha Waaqayyoo isa faana buutee gaara Qaraaniyoo qulqulleettiidhaati gooftaaf amanamtu ayyaana qabeetti hunduu si faarfatu. Maariyaam nuti si jaallannaa kennaa kee akkamiin daagannaa nuuf laattee buddeena jireenyaa nuuf taatee haadha hundaa keenyaa. Maariyaam nuti si jaallannaa kennaa kee akkamiin daagannaa nuuf laattee qoricha addunyaa nuuf taatee haadha hundaa